Kakakii lukna dhiba ijoollee jedhinaan jettaniire dubbinaa bultu jechuu sanarraa dhiisaa malee. Naan immoo maaltu dhibaree beektoon bitaa nagalee ijoollee. Inni tokko ijaaruuf kaata keenya inni tokko diiga balleessee baduu fiiga. Inni tokko yoo fayyuuf jedhu keenya inni tokko ni gaya ijoollee. Kana yaada yeedala eessaan arrafee bula. Kan nu dhibotoo jiru maal isheen wal dhibani? Maal isheen wal qoodani waliif yaaddoo ta'uuni? Ba'aa irratti maxoo waliif dabaluun kun maalime? Daawwattoota keenya, daawwattoota ODM akkam jirtu, nagaa keessanii? Har'a qophii mata duree addaa tokkoon isinitti dhufaa yeroo gabaabaa Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuuchoo wajjiniini dhimma medical dooktarummaa isaanii dhimma irratti isaan specialize ta'an utuu hin taane har'a dhimma afaanii keessaa dhimma Afaan Oromoo irrattanii gaaffii isaan muuxannoo isaan umuriidhaanis ta'ee qabatamatti immoo hojii hojjechuudhaan keessatti hojii hojjechuudhaan ta'ee qabanii irraa qooddanneetu nummoo dhaloonni amma jiru kun afaan keenya guddisuu, afaan dhaala darbaan darbarsa nu bira ga'e kana, gatii baay'een itti baafamee nu bira ga'e kana attamitti dhaloonni har'aa kun immoo guddifanna, qabannee kunuunfanna kan jedhu irratti haasaa isaan faana gochuudhaaf ani toora irratti waammadhee. Dooktar, egaa har'a immoo isin wantoota baay'eedha kan isin tuttuqxanii. Kana durasii medical dooktarii utuma taatanii jirtanii afaan Ingiliziin yookiin afaan biyya Noorween dhattanii barsiisuurraa gara afaan keessanitti deebistanii yeroo darbe kutaa darbe keessatti waa'ee Maamoo Mazammir respiratory system akkas jettanii yaadannoo akkasii qopheesseetan afaan keenyaan barsiise, waa'ee sirna argansuu yookiin argansuu inni respiratory nuti systemii immoo sirna baranne egaa barumsa gadaanaa godaa keessatti. Sana barsiisaa turtanii dirree deemtanii, sana immoo kan gootan afaan keessanii. Isinoo dooktara afaan addunyaatiin barattanii, afaan Ingiliziitiin barattanii, gara afaan Oromootti fiduun maaliif barbaachise, dooktar? Fayyaa ta'e, gaaffii gaariidha. Afaan addunyaatiin, afaan Ingiliffaatiin yoon baradhe iyyuu afaan kun afaan Oromooti. Afaan ittiin dhaladhee, ittiin saatissee, ittiin mana barnootaatti gimbiitti illee bokkotaa keessatti afaan Oromootiin walii ibsina jedhee afaan kana jaallanna jechuudha. Afaan keenya kan keenya bara. Oromoodhaa fi afaanni Oromoodhaa kan isaati. Jaallachuu. Kan alagaa iyyuu kan qubee saabaatiin qubeen isaa meeqa ta'a, inni gara 100 wayii miti? Eeyya, dhuguma. Isa iyyuu hin baranne miti. Isa iyyuu reebamaa fa'aa arrabsamaa fa'aa baranneera. Kan keenya immoo maaliifitu gatii hin kenninu? Kanaaf afaan Oromootiin barachuun, afaan Ingiliffaatti kan barreeffame illee gara afaan Oromootti hiikanii ijoollee barsiisuun. Mee ilaali, anaatoomii baayoloojii keessatti baratu, anaatoomii immoo medical schoolitti hedduu barbaachisaadha. Yeroo waggaa tokko dhufate anaatoomii sana barachuun waggaa tokko dhufate jechuudha. Isa kana egaatee sadarkaa yuunivarsiitii baratta. Isa kana yoo afaan Oromootti hiiktee ijoollee kutaa sadaffaa barsiisuu dandeessa jechuudha anaatoomii. Afaan isaatti. Beekumsi suni gaafa afaan keessaniin ta'u, gaafa afaan ofiitiin ta'u, amma anaatoomii akkuma isin jettan anaatoomii 1, anaatoomii part 2 jedhamee gara qaama namaa kana tokko tokkoon fecha'anii inni iyyuu baay'eedha, waan nama sammuuttuu memorize godhanii qabatanii miti, nama dadhabsiisa. Barataa meedikaalii ta'uu baatus kitaaba anaatoomii nan beeka, waan xinnoo xinnoo irraa hin dubbifna. Egaa beekumsa silaa gubbaa sanatti dhaqnee arginu goodatti argannaa jechuu keessani. Ee, akkas agartee. Gaafa afaan ofiitiin. Kutaa 2 tokkotti illee ijoollee barsiisuu dandeessa afaan keetiini. Buusaa qaama keenyaa kana afaan Oromootiin beekna miti. Hunda isaa hin beeknu bara. Hin beeknu. Isa kana yoo hirqaama jenna waan haa ta'u miti. Hirqaama. Hirqaama. Hirqaama kana yoo afaan Oromootiin ilaa kun kana kana kun kana kun kana kun kana kun kana jettee barsiifte ijoollee. Isa yuunivarsiitiitti barattu sana ijoollee gara gadii kana barsiistee dhuunfachiisuu dandeessa afaan keetii. Bu'aan afaan keetii kana jechuudha. Beekumsa yuunivarsiitiitti argattu kana yoo afaan Oromootti Ingiliffaa irraa hiikamee yookiin kitaabota adda addaa irraa hiikamee ijoollee yoo barsiifte ijoollee beekumsa anaatoomiidhaan dhuunfachiifta jechuudha. Akka fakkeenyaatti ansiifata. Waan ajaa'ibaati. Kanaafi afaan ofiitiin barachuun, afaan ofii dagaagsuun, afaan ofii irratti cichanii kan koo ta'anii kunuunsuun barnoota isa gubbaadhaa teekinooloojii amma teekinooloojii amma jiru kan afaan Oromootti itti ijoollee barsiifata jechuudha. Ijoollee dargaggeessa. Beekumsa sana dhuunfachiifta jechuudha. Kanaaf bu'aa guddaa qaba. Afaan ofiitiin barachuun. Haala aadaa eenyummaa seenaa wajjiniin immoo akkamiin wal qabata muuxannoo keessan irraa kaanee bara durii na yaadadha xiinxalaa kutaa tokkoffaa keessatti kennitan keessatti sababa afaan kanaatiin mudannoolee qabdu turtanis. Bara sana keessatti afaan kana dubbachuunis hammam akka inni nama tuffachiisu dubbataa turtan. Haala kamiin namni gaafa afaan isaa fayyadamuu jalqabu gaafa bara ce'umsaa keessa isin qaamaan turtanii achii booda hammam dabalee eenyummaa ofii akka yeroo darbee kutaa xiinxala keenya kutaa arfaffaa keessatti natti fakkaata. Dirree dhawaa kan jirtu dubartii tokkotti dubbannaan lakki ani akkasi kaa maalan danda'a akkas naan jedhanii jette gaafan immoo lakki aniyyuu dooktora Oromooti akkas jedhe naan jedhi ati qixxee namaati jettanii dabarsitanii wannaa jettan. Mee haalatti afaan. Dirree dhawaa miti inni Finfinnee Bilaak Laayiniitti. Na of qorichaa Finfinnee keessatti. Finfinnee keessa teessee egaa ani nama akkasiiti yookiin afaanuma yeroo sana jedhameeni ani gaallaadha kaa maalittiin beeka. Kan ammoo habashoonni ati namni akkasii homaa hin dandeessu jedhaniiru gaallaan jedhan. Afaan ofiitti fayyadamuun hagam gara eenyummaa fayyaa eenyummaa ofii fayyaa aadaa ofiitti hammam nama butuu danda'a jettanii ibsitu attamitti immoo wal qabata. Wal qabata. Aadaa wajjin aadaa kee kan itti ibsitu afaan Oromootiin afaan keetiin malee afaan alagaatiin afaan kee aadaa kee yoo ibsite bu'aan isaa gadi bu'a. Gatiin isaa gadi bu'a. Gadi bu'a. Faranjiin illee aadaa kee baree dhufee afaan faranjiitii afaan Ingiliffaatiin yoo Oromootti hime afaan Ingiliffaatiin yoo Oromootti hime amma Oromoon afaan isaatiin aadaa isaa himuu hin gahu. Qaama fedhe taanaan hin gahu. Inni taa'ee dhaggeeffatus dhageetti hin kennuuf. Xiyyeeffannaan kennuu isaa afaan Ingiliffaadhaan aadaa Oromoodhaa Oromootti himu. Oromoo afaan Oromootiin afaan Oromootiin aadaa Oromoo yoo Oromootti hime irra fedhii godhatee dhaggeeffata Oromoon malee. Kanaaf afaan aadaa sanatti walitti hidhatee jira. Walitti hidhatee jira jechuudha. Tole. Barbaachisummaan isaa afaanii kan aadaa wajjin walitti hidhatee jira. Akkasittis immoo dagaaga. Afaanis aadaan sunis yoo waliin deeme dagaaga. Baay'ee bayeessa. Yoo si amma isin akkasii yaaddanitti gosi barnoota hundumaallee utuu hin danda'ama ta'ee gara afaan Oromootti injiinaringii haa ta'uu, saayinsii haa ta'uu, ji'oogiraafii haa ta'uu, fayyaa haa ta'uu, wantooti hundumtuu wanti gosa barnoota addunyaa kanarraa gara afaan keenyaatti utuu dhufee Oromiyaa guddoo keessatti afaan akkasiitiin utuu kenname hin fayyada jettaniiti kan isin yaadaa jirtan. Hin fayyada malee caalaatti fayyada malee maaliif amma afaan Ingiliffaadhaan yommuu waa tokko dubbiftu yookiin immoo waa namni si barsiisu jechoota isaa yoo hin beektu ta'ee dikshineeriitti fidda. Akkasi. Dikshineeriitti fiiguun sun immoo yeroo si fudhatamti hambatu barbaaddutti. Afaan Oromooti ta'e garuu yoo wanta haaraa afaan Oromoo jechoota adda addaa kun yoo dhufe iyyuu dafee sii gala akkaataa itti namni ibsu sanarraati jechooti sun maal akka ta'anii sii gala gara dikshineeriitti hin fiiddu jechuudha. Sii galee kanaafi baay'ee nama gargaara malee utuu afaan Oromootti hiikamee hundumti isaa egaa afaanni kan afaan Oromootiin hin jirre afaan alagaa irraa kan ergifatanis immoo jira mitiire. Kun amala afaaniiti eeyyee. Amala afaaniiti sintu beeka warra afaanii. Eeyyee. Inni kun daba hin qabu kompiitara ammaa aniif isinitti gargaaramaa jirru kanaanii yoo maqaa kooyin gooneetti uumuu nu rakkise kompiitara jennee yoo gargaaramne homaa kun amala afaaniiti. Isaanis yoo barbaadan jecha kan keenya fidanii afaanumti Ingilizii kun afaan Ingilizii qofa miti. Afaan yeroo dubbatanii namoonni iyyuu afaan diqaalaadha. Afaan gosa hundarra walitti funaannatee afaan ta'ee bahedha. Exactly. Afaan of danda'an biyya lafaarra. Sirrii. Sirrii. Amma kan anaatoomiidha waa'ee fayyaadha kan anaatoomiidha. Jechoota afaan Oromootti kan hiike Dr. Eeliyaas Abarraati. Tole. Kitaaba guddaa jira mana bira. Dr. Eeliyaas Abarraa Fiinlaandii jira. Tole. Isatu anaatoomii kana jechoota kana afaan Oromootti hiiksi dhiba. Akka gaarii ibsu. Ajaa'iba. Egaa erga waan akkasii kana argadheen waan godhee kitaabichuman immoo kitaaba afaan anaatoomii kana hiike jechuudha. Walitti waan godhe. Waanuma ajaa'ibaati. Namoonni tokko tokko immoo yoo afaan keetiin ammayyuu xiinsammuu cabsuun hin hamne biyya sana keessatti afaan Ingiliziitti yoo jabaattee addunyaadhaan dorgomta malee afaan naannoo kee jirtu kanatti yoo wannoo jette yoo fakkeenyaaf mees afaan Ingilizii iyyuu dhiisaa. Afaan Oromootiin barattee federaala keessa iyyuu dhuftee hojii carraa hojii hin argattu. Kanaaf afaan kee si hin fayyadu. Afaan kee naannootti si hambisaa. Jedhanii yeroo itti har'allee sammuu dhalootaa keessa waqarantu jira. Kanaaf dhaamsa akkamii qabdu? Afaan alagaas hin baratinaa hin jennu hin barannu. Afaan kee jabeeffadhuu jenna malee afaan alagaas illee hin baratinii hin jennu. Afaan waan nama miidhuu hin jiru. Si gargaara. Garuu afaan kee gattee federaala keessatti illee hojjechuu hin danda'attee afaan kee maal sii godhaannoo gandatta fa'aa jechuun suni akkuma warri minilikii kaasanii imaammata baasanii afaan ofii nama dagachiisanii nama afaan Oromoo haasa'u illee arrabsanii akkasuma sana ta'uudhaaf beektaa. Homaas hin fayyadu addunyaa irrattis hin fayyadu federaala keessattis hin fayyadu. Kanaaf maal haa ta'u yeroo hin baratin jechuudha miti. Akkasi. Hin guddifatin jechuudha. Akkuma kana. Kuni cunqursa caalaa kun cunqursa waanidha jechuudha bara. The operation. Dhuguma. Akkasumatti. Akkasi. Kanaaf namni kanaan gowwoomuun irra hin jiru. Afaan ofii guddifataa kan alagaa Ingiliziffaas jabeeffatu. Haa ta'u. Afaan ofii kan jabeeffatee uummata isaa keessatti fayyadamaa. Maaltu beeka waggaa baay'ee booddee afaan Oromoo immoo kan addunyaa ta'u iyyuu jedhama maaltu beeka. Dhugaadhuma. Kanaaf wayyaa Oromoon gowwoominaa afaan Egaa dhuguma afaan Oromoo abjuu akkasiitu jira. Afaan addunyaa ta'a jedhamee kan eegamudha. Biyya sana keessatti keessumaa linguistiksiinsaa gaafa kompiitara keessa dhufu nama rakkisu akka barbaannetti akkuma afaan Ingiliziitti appilikeeshiniin adda addaa yeroo itti hojjetamudha. Afaan kun afaan baay'ee guddachuu danda'udha dooktar. Mee erga gara biyya hambaa dhuftanii immoo erga gara biyya alaa kanatti dhuftanii immoo afaan haaraa afaanuma kan keenya hin taane iyyuu barachuun dirqama ta'ee afaan warra Awurooppaa ittiin hojjechuudhaaf jettan. Afaan keenya gara biyya alaa kanatti maal fakkaata? Mee akkuma waliigalaa biyya Awurooppaattis ta'ee Muuxannoo ormaa fi taajjabbiidhuma akka walii galaatti qabdanis yoo ta'e Oromoon guutuu biyya addunyaa kanarra faca'ee jira gaahiree jireenyaa ta'ee ardii torban irrayyuu jira. Afaan Oromoo kun biyya alaa kana keessatti daa'imman barsiisuu wal qabatee wanti jiru jabaataadha moo laafaadha maal ilaaltu kun? Baay'ee laafaadha. Tole. Kan daa'immanii keessumaa laafaadha. Warri afaan Oromoo baratanii guddatanii biyya alaa ba'anii oggoo darganii afaan isaanii haasa'u. Yoo dhossuu ta'e malee. Garii immoo dhossayyuuti ammayyuu. Ammayyuu dhossee afaan Amaaraatti fiiga. Qubee afaan Oromoodhaa barachuun kan Saabiyaa barachuu caalaa nama rakkisu. Oromoon alatti yaa'e gariin qubee barachuu dhiiseetu afaan Amaaraa sanaan barreessan mayyuu. Kan akka godhaa jirantu jira. Kan hin beeku jira jechuudha. Warrumti amma gurguddoon warri barnoota gurguddaa doktora ta'anii biyya alaa kan hojjetanii kan yuunivarsiitii illee barsiisanii afaan Oromootiin barsiisuu hin danda'an. Afaan Oromoo barreessuu hin danda'an. Dubbisuu illee hin danda'an. Eessatti fiiguu afaan Ingiliffaa yookiin immoo biyya biyya jiranitti afaan biyya sanaatti fiigu isaan barreessu malee afaan Oromoodhaa afaan Oromoo barachuu hin barbaadan. An kun maaliif akka akkas ta'u baay'ee naan galu naaf. Afaan kee afaan abbaa keetii kan haadha keetii kan fira keetii biyya keessaa keessatti dhalattee guddatte achi gatteetu isa qubee sana barattee ittiin barreessuu dhiifteetu kan ormaatiin barreessita. Kan afaan Oromootiin immoo barreessitee ergite dubbisuu hin danda'u hin gatameetta. Kan naqu namatti illee jira. Biyya keessallee biyyuma keessallee. Waan ajaa'ibaati. Biyyuma keessallee Oromooti biyya keessa jiranii warri barnoota guddaa baratanii yoo jedhaman kuni afaan Oromoo dubbisuus barreessuus hin danda'an kan ajaa'iba namatti ta'u kana. Ijoollee hundi biyyaayyuu isin akka akaatti isin barsiiftan hin beeku malee amma qubee barreessuudhaa fi sirnaan hin barreessani sirnaan. Hin beekan. Amma ijoolleen fira kooti ogguun waa naa barreessanii imeelii irratti yookiin messenjerii irratti naa barreessanii irra deddeebi'ee waan dubbise malee naan galu waa isaan barreessan. Nama jaalladha. Dhufanii barreessanii ijoollee barattootaati bara. Kan ammoo isintu itti gaafatama. Haa ta'u. Isintu itti gaafatama sirna amma biyyan bulchaa jedhu kanatu itti gaafatama jechuudha. Haqee argee bar biyya dhaqee argee bar. Tole. Dan ture biyya ture. Ji'a tokko ol kan ture jechuudha. Tole. Amma ji'a sadii dura deddeebi'e. Waan ajaa'iba ta'u ijoolleen afaan Oromoodhaa barreessuu hin danda'an dubbisuu hin danda'an. Barsiisotis illee akkasuma akkasittan argee bar. Kuni maali? Istaandardiin barnootaa kufee guddaa kufee jira jechuudha. Isa kana argaa jira. Biyya alaatti immoo ijoollee biyya alaatti dhalatan immoo biyyoo biyyatti dhalatan kanatu caalchifatu. Aadaa sana fudhataniiru. Kan balleessu immoo baay'een isaanii warra. Maatii. Maatiidha. As Noorwee kanatti nama ijoollee dhalatanii afaan Nooshkii malee hojii hin haasa'an. Maaliif akka gootu gaafadheera nama tokko. Tole. Ittiin afaan barannaa kan jedhantu jira. Isaanii wajjin afaan biyya kanaa haasofne malee barachuu dadhabnee dhufu. Warra akkasii afaan argee jechuudha. Ani amma sarpiraayizii waan sitti himu ijoolleen kun Finfinneetti na rakkisanii turan. Tole. Ollaan afaan Amaaraa isaa kaan Guraageedha, kaan Tigireedha, afaan Amaaraa. Ijoolleen isaanii afaan Amaaraati. Mana barnootaatti afaan Amaaraa haasa'u Finfinneedha. Mana itti nu rakkisan jechuudha. Garuu Oromoodha. Ijoollee maarree kan nurraa dhalatan miti. Yoo nama argan sitti fakkaata. Yommuu afaan Oromootiin haasofna. Yoo isaan gaaffii nu gaafatanii afaan Oromootiin deebifnaaf. Yoo isaan hin ajajne afaan Oromootiin ajajna. Kan ammoo hin dhagahu. Booddee gaafa haasa'utti ka'anii haasa'an akka keenyaa jechuudha. Biyya alaattis kanaafiti warratu balleessaa kan jedheef kanaafani. Mana keessatti afaanuma Oromoo wajjin haasa'uu barbaachisaadha. Asitti illee Noorweetti warra akkas haasa'anii ijoollee isaanii afaan Oromoo akkuma isaanii kan haasa'antu jira. Kan jireenya jiru jechuudha. Tole. Afaan Oromoo manni barnootaa afaan Oromoo banameera adda akka Oslootti. Ijoollee geessu torbee torbeetti. Torbeetti yeroo tokko. Tokko geessu guyyaa sanbata duraa. Achitti barsiisu jechuudha. Ijoollee achitti hin baratu waan barsiisaan jedhu kan isuma dhaga'u achi immoo gabbaan afaan Noorweetti gadi taa'u jechuudha. Inni kun egaa ijoolleen mana barnootaa afaan Oromoo baratanii torbee torbee dhaqan kuni utuu warri isaanii immoo mana keessaa afaan Oromoo duwwaa wajjin haasa'anii hin baratu jechuudha. Akkasittan gorsa. Tole erga immoo isin kan itti gaafatamu jettanii itti gaafatama nuu laattanii dooktar attam attam goonee yoo barsiifne ijoollee kana afaan isaanii jaallachiisuu dandeenya. Maatiinis immoo waan irraa barsiisu bifa kamiin yoo qindeessineef bifa dijitaaliitiin immoo bifa barruutiin immoo darbee immoo akkamittiin biyya tokko irra teenyee guutummaa biyya hundumaa keessatti muuxannoowwan afaanuma kana alfaabeetiidhaa kaanee qubee lakkaa'uudhaa kaasnee hamma walxaxiinsa kompileeks istiraakcharii isaatti afaan kana tokko lamaan dubbisuu, barreessuu, dubbachuu, dhaggeeffachuu wantoota kana kana akkamittiin yoo barsiifne irraa ijoolleen kunis aadaa biyyichaa wajjin wal simsiistee afaan ishee jaallattee maatiinis immoo itti gaafatama kana dirqama kana fudhatee barsiisa jettanii yaaddu. Namoota waa barsiisuu danda'aniif afaan barsiisuu danda'anii fi muuxannoo afaanii qabanii akkamittiin gorsitu metodoloojii akkamii yoo gargaara? Kan hin gorsu warri waa'ee muuxannoo afaanii kana qabdanii ijoollee keessumaa ijoolleen waan isaan harkisu barbaadu gartee. Tole. Waan isaan harkisu. Diraamaa fa'aa akka waan adda addaa kana kan piikcharii agarsiisanii. Tole. Qabaan qabanii kan barsiisanii. Egaa isin ture warra afaan barsiisu akkasitti yoo qopheessitanii ijoollee warri immoo isa kana ijoollee barsiisuudhaaf sagantaa baasuufiitu irra jira. Ijoolleen mana barnootaa olti miti. Mana barnootaa kanarraa hoomworkii kennamaa fi hojjetu miti afaan afaan biyya biyyaniitti. Isa keessaa isa kanaafis immoo qooda kennanii akka ijoolleen kun kan immoo hordoftu gochuun sagantaa baasuu yeroo gabaabaa yeroo kennu yeroo dheeraa guyyaa sanbataa fa'aa lubbuu isaanii qayyabatanii waan ta'anii isa kana immoo akka dirqamaatti compulsory dirqama afaan barachuu aadaa ofii barachuun dirqama jedhamee sagantaa baasanii akkasitti waan isin qopheessitan kana yoo ijoollee irratti hirmaachisaniiti nama harkisa ijoollee waan harkisu waan ijoollee harkisu waan isaanii hin nuffisiifne yeroo gabaabaa akkasa keessatti qopheessanii hin ta'a jechuudha. Akka itti yaala. Isin immoo saafannoo jechuun neetwoorkii hojjetudha addunyaa irratti. Akka neetwoorkii hojjedhaati ijoollee addunyaa irra jiran ijoollee Oromoodha. Akka nama isin jedhe kanatti dhuunfachiisuu dandeessu, harkisuu dandeessu, waan nama harkisu hojjedha. Waan ijoollee harkisu. Ijoollee waa'ee isaan harkisuu barbaadu. Waan gaggabaabaa. Amma addaatti sheedilee sheedilee jechuun waan nama nuffisiisu jechuudha. Tole. Afaan Noorwee sheedilee jedhama. Sheedileeti ijoollee. Yoo waan isaan hin harkifne hojjetamu. Akkasu kanatti waliin mari'adhaatii warra teekinooloojii kana baratanis waliin mari'adhaatii akkasitti qopheessaa addunyaa irratti neetwoorkii hojjedhaatii maatiinis immoo dirqama qabatee piroogiraamii baafatee ijoollee isaaniif kan barsiisan gochuun ni fooyyessa jedhee yaada. Ulfaadhaa dooktar. Kun waan dirqamaatii nus isa isin nutti kennitan kana hin hojjenna. Waadaa hin seennaa. Maatiinis koominiitiin mana amantaas adda addaas Akkuma kana immoo karaa adda addaatiin Oromoon guutummaa biyya lafaarra jirtanis karaa adda addaatiin iddoo jiru riisoorsiiwwan jiru muuxannoowwan jiranii daa'imman keessan maal akka barbaadan yoo attamitti baratan akka itti gammadan gama neetwoorkii keenyaatiin akka nu ergitanii fi immoo waan isaanii barbaachisu bifa diijitaaliitiin bifa appilikeeshinii bifa geemiitiin afaan kana hojjennee ijoolleen telefoona isaaniirra taa'anii akka isaan barachuu danda'an gammadaa afaan isaanii akka isaan barachuu danda'an taasisuu irratti nus waadaa hin gallaa hamma humna keenyaatti jabaannee hin hojjennaa. Waa xiqqootti sii dabalu. Eeyyatti naa dabalaa dooktar. Achumaan dhaamsa dhumaas dhaamsa gorsaas waan afaanii biyya alaa biyya keessaas nuu kennaati ittumaan nuu gudunfaa tole. Ijoolleen ammaa kuni Tole. Teekinooloojii ammaa kana hordoftee jirti. Dhugaan. Hedduun ishee amma moobaayilii of harkaa qabdi. Moobaayilii kana gorogoraa oolti. Tole. Moobaayilii kana irratti waan adda addaa argu beektaa waan isaan harkisu waan isaan kofalchiisu isaan kana akka isaanis waan kana Oromoo kanas achi keessa seenee isaan akka intaresti itti ta'anii fedhii itti godhatanii baratanii fi waan moobaayilii kana irratti faca'u waan viidiyoo irratti faca'u kana akka gaarii qindeessaa fi hojjedhaa irratti facaasaa. Haa ta'u. Haa ta'u egaa daawwattoota keenya dhimma afaanis ilaalchisee hayyuu keenya Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuuchoo ilaalchisee dhaamsa isaan afaan irratti nuu kennan kana hojiitti hin jijjiirraa. Isinis guutummaa biyya lafaarra kan jirtanii attamiin daa'imman keessan afaan barachuutti akka gammaddu dhaamsa akka nuu ergitan isin gaafataa gama dandeenyeen warri afaan dandeenyus warri teknooloojii dandeenyus warri sooftuweerii kana dandeenyus warri gara barnoota afaanii kana gara appilikeeshiniitti jijjiirtanii bifa geemii bifa taphaatiin daa'imman keenya biyya lafaarra jiraatanii fi biyya keessas kan jiraatan barsiisuu karaa itti dandeenyu teknooloojii aksesii waan asii qabnuu fi akka nu gargaartanii fi odeeffannoo akka nu geessan akkuma kanas muuxannoo keessan akka nu qooddan gamanumaan waamicha isinii taasisaa. Hayyuu keenya Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuuchoo mata duree dhimma biraa irratti dhimma qabsoo Oromoo keessatti injifannoowwan turanii fi mudannoowwan hamma ammaatti jiranii fi akkuma kana immoo dhaamsa egeree maal gochuu akka qabu Oromoon kan jedhu irratti immoo marsaa itti aanutti kutaa biraa keessatti qabadheetan isinii dhiyaadha. Ammaaf egaa hayyuu keenya naa dhiyaachuu keessaniitiif utuu nan dhufin yeroo 6-5 oliif dhiyaatanii deddeebitanii dhaloota kana barsiisuu keessaniif ammas irra deebi'een maqaa Oromoo alaaf keessa jiru hundumaatiin ani isin galateeffadha. Baay'ee fayyaa ta'ee akkuma inni duraan jedhe mana qofaa miti baay'eetu jira. Guuboo baay'eetu jira. Oromoo keessa guuboo baay'eetu jira. Kuusa beekumsaa baay'eetu jira. Isaan kana iyyaafadhaatii gaafadhaa ijoollee akka barsiisan akka uummata isaaniitti dhaamsa utuu hin du'in dabarsan erga du'anii booddee beekumsa sana wajjin du'u beekta. Inni sun akka hin taane akka nu kanaan dura abbootii keenya akaakayyootii keenya utuu hin gaafatin wallaalummaa irraan kan ka'e utuu waan isaan keessa darbanii waan durii kana utuu hin gaafatin inni duraa du'uun isaanii kuusaa beekumsaatii fi insaakilopiidiyaa beekumsaatu nu duraa gubatee owwaalame jechuudha. Akka akkas hin taaneef dhaloota amma jiranii fi warri umurii kootiin jiranii warri umurii irra jiran illee warri naan gadi jiran illee kuusa beekumsaa baay'ee waan qabanii fi adaraa keessan iyyaafadhaatii gaafadhaa. Facaasaa teknooloojiin gaarii amma feesbuukii irratti facaasuu waan adda addaa irratti barsiisuun akka yeroo durii sana miti amma wanta addanaa munaasuun kuni Oromiyaas ta'ee biyya addunyaa ta'ee hundumaa gaha. Dhugaan. Kanaaf iyyaafadhaatii gaafadhaa jira. Guuboo baay'eetu jira. Kuusaa baay'eetu jira Oromoo keessa. Kuusa beekumsaa baay'eetu jira jechuudha. Inni kun akka nuyi gaabbine gaabbinaa booda akka isinis hin gaabbine akka isin dabarree isin gorsaa jechuudha fayyaa ta'e. Ulfaadhaa dooktar. Haa ta'u hin raawwanna. Hojiitti isin eegnaa. Nuu jiraadhaa ulfaadhaa horaa. Daawwattoota keenya daawwattoota ODM akkam jirtu nagaa keessanii har'a qophii Humna waan dhowwuun kuni hagamuun nun deemsisu hawaasuun nun ceesisu yaa ijoollee. Maaloo maaloo waan ofii maaloo dhiiswal sakaalu cimsaan si caalu madaamoo goleedha taatu summiidha yoomittuu beekne.